Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa dalagaa warra taaribaa hojii teessan mee har'a har'a wallaalla seenaa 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 mee yaa hojii warra taaribaa ummata sakachaana dalagaa teessan fokkottuu if dhaggeeffadha har'aasin maal taate mee eessarraa dhufte dura? Itoophiyaa irraa dhufe. Ziyaa ka irra dhufe ziyaa isaaniiti. Ziyaa isaanii Zubeeriin bira na erge karaa taadibaa irra narra taphatanii. Zubeeri ziyaa isaanii eessa ta'a? Ziyaa isaanii Algaar irraa ol na erge. Hayyee. Kan erge ziyaa isaanii Algaari marban na erge. Marban na erge inni mootu ijoolleen dallaala irra dalaydu takkottee dalaydu. Karatti narra taphatte. Eenyu si kanna inni? Inni Zubeyritti ol nu erge. Zubeyri hayyee Zubeyri noo isa eenyu si kanna? Zubeyri immootu dalagaa nu erge inni. Hayyee. Immootu ijoolleen ka Zubeyr dalagaa nu erge karaa Taalibaa hogguu dhufnu achirratti immootu karaa Taalibaa hogguu dhufnu narratti taphatte ijoolleen. Eenyu eenyu si kanne? Ziyaad ijoollee Zubeyritti nu kenne isa. Baada immoo hogguu karaa Taalibaa dhufu jirru ijoolleen kotte Zubeyriin bira dalaytu narratti taphatte. Eenyu si taphate? Jamaali Jamaal Qooxir jedhama gubbaa qorichaa. Eessa warra eessaati inni? Biyya. Gubbaa qorichaa deemu. Beeke biyyatti Arsii moo Harargee moo? Harargeedha. Harargeedha. Jamaal jaaniin gubbaa qorichaa. Ee. Kasitti taphate amma ka ilmoo tana garaa qabduuf isa. Ee isa. Jamaal Qooxiree. Warra gubbaa qorichaati. Ee warra gubbaa. Taariba kottee dalaga gaararraa warra suudii namaa as naqu jechuudha. Ee. Duba amma ati waadii ammam takka dalayte? Waadiin dalayne an. Eh. Naajiraaliin dalayne. Naajiraan dalayde? Kamisin ee. Eenyummaa keenarra si ol kaa'e duba? Zubayri manna kaa'e. Waan dalayde hoo? Waan dalagees jaruma fudhatee hogguu an na dhukkubeetiin mana arabaati hogguu an bahee an akkana waan akkanaati rakkoo akkanaa narra muudattani waan akkanaa na godha hogguu an jedhu jiddaan si erginee jiddatti waan kana rakkoo kana sirra goone rakkoo kana sirra waan itti goona rakkoo hin qabu naan jedhanii waaditti ol na erganii waadillee baatii soomana keessa dakaa ol na erga soomana keessa soomana achi bahee achi mootu amma amma ol na erga soomana keessa ol na ergan immootu achirra marbarra. Hayyee. Amma immoo waajjirra ol na erganii jennaan dal'aala hin qabu nama qabu osoo hin jedhuun takarra ol na ergan nama keenya bira si ergineetiin achitti furmaata tokko sirraa godhannaa jedhan ol na ergan ka furmaata naa godhanillee dhaganne ida makiina jala bulu. Amma ati ida as bara ala bulte. Ala makiina jala bulu. Maallaqa waa takka illee siin kennine. Waa takka naan kenne. Namni achi waadirraa makiina irra si kaa'e eenyu? Ahmaddiin. Ahmaddiini. Akkanumatti irra si kaa'e? Eessa dhaqi jee irra si kaa'e? Zubeeri dafaa ol si erge nama inni bira si erge deem naan jedhe. Us eessa amma istirahaan ati irraa dhufte waadi moo naajiraan? Waadii. Xayyib warri naajiraan irraa irra si kaa'e eenyu? Zubeeri tuuyyu Ahmaddiin hin bira na erge Ahmaddiin immootu ogguu an Zubeeri dawwaladheetiin hin jedhu Zubeer nama sirraa furmaata goonu Riyaadiin jira Riyaadii furmaata sirraa haa godhanii naan jedhee daharraa ol na erge ogguu an dhufu ka furmaata naa godhanillee hin agarre nama hin qabu kun akkanuma rakkattu. Hin boo'in hin boo'in abshir abshir hin boo'in. Edha makiinaa jala bulu. Istiraarti irraa dhufte tan maqaan eenyu jaanin? Istiraama waadii Qaasir. Eta eenyu Ahmaddiini isaarra si kaa'e ka gadirraa dura namatti akkana si kakkanne Zubeeridha. Ka si taphate immoo karaa kottee si ol naqe Jamaal jaaniin. Jamaal warra gubbaa qorichaa. Qorichi si haa nyaatu jeena. Waa takka hin yaadin homaa waa takka hin taatuuti. Hin yaadin hoosati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa warra taaribaa sakaccaana dalagaa teessan dhageessanii miti. Zubeerii fi Jamaalii fi Ahmaddiin kan waadii taa'u warra ilmaan Oromoo ulfeessee Riyaaditti ol argee Riyaaditti formaata namaa godhan jedhu. Inshaallah hojii keessan ni harkattan. Yoo hojii teessan harkachuu baattan inshaallah wal garra. Waa takka yaadinati homaan taatu hin boo'ine. Ol dhaabbadhu mee. Kunoo ilmoo namaa laal akkana godhaniiti ulfa gara dhiisanii asitti ol ari'an riyaaditti. Gattaa'e kalaas waa takka hin yaadin inshallah waa takka hin taatu. Mee warra akkana nama godhee ol ergu kana ilmoo intala Oromoo akkana godhanii ol erguu mee maal jettan? Qaanyi moo qaanyii miti? Eh? Ilmoo intala Oromoo irratti Sagaggaalummaa dalaganii hanqa isiin ulfooytee garatti ilmoon garatti haftee guddattee maallaqa irraa fudhatanii ka qarshii takka hin kanniniif makiina irra ol kaanii riyaadii darbanii eda ala bultee halkan sa'aa meeqatti guyyaa ganama kana kunoo tabboocha asitti itti dhufne wallahi mee laal waan ajaa'ibaa eh qaanyi moo qaanyi bar namni yoo walitti daddabarsanii walitti daddabarsanii maallaquma isiitiin Eh? Waa hundaafuu nama kennaan waan akkanaa irraa akka of qusatan walitti dhaamsa dabarsu. Umaan ta'e umaan taatu sadi hin booyini. Hin booyin maaliif boocha? Waan rabbiin nama fide numa inshallah numa dabarti hin booyin abshir jee. Ati ijoollee isaati? Arsiidha. Arsii bakka tami shirkaa moo maal? Eh? Abshir inshallah ijoolleen teessan ta achi jirtu irraa kafalti inshallah yoo isaan yoo irraa kafalachuu dadhabde isaan dhiise umaatii miti ati irraa kafalan yoo sin booyine nama akkas si godhe san irra deebii maqaa isaanii himi ka dura isaanis si kannerraa nama si taphaterraa bakka itti buute Eh? Ziyaasaanii Zubeeriin bira na erge. Ah. Ziyaasaanii Zubeeriin bira na erge Zubeeriin Zubeeriin mootu kanarra dalage kun Zubeeriin bira dalaga. Ah. Kottee dalaga jiran irra dhaabate. Maammalaanis waashaa fa'a ijoollee harargeeti quba qaban an arsiidha. Jarri quba qaba. Abshir inshallah. Akkanatti naftu hin yaadin. Sakachaana sakachaana warra taariba. Hin yaadin dhiisati. Waa takka hin taatu abshir inshallah. Amma eenyu bira deemta? Eenyu namni beeytu jira? Namni keefirri tokko as hin jiru. Jedhe kana sirra raawwatan ijoolleen tamarsiiti. Lakkee Eh, harargeedha. Harargeedha. Hin beeytu ati nama ati nama hin qabdu asirraa. Nam tokkollee akkanuma dhufte Silaa nam tokko ni qaba maa'ii kana qabamee jedhe. qabamee gale. Abshir khalaas hin bu'in. Hin bu'in inshallah waa takka hin taatu. Eebbi akhi qaanyii wasaka warra taariba sakacaana inshallah dalagaa teessan harkachuuf teessan yaa. Dalagaan teessan rabbiin isiniif baasaati. Ee fidanii waan hin taane irratti dalaganii ammas maallaquma isiitiin mashaawaraan olii gad daddabarsanii namni akkamitti halkan fidanii makiinaadhaan halkan leellii manfaa keessa buusanii makiinaan eda ala bulte. Tapoochi akkana imimmaan duguggatu namni akkana miilaa irra dabru tanatti hin dhufu. Yaa akhi namni rabbi sodaadhu akkamitti ilmoo namaa akkana godha.